Iddoon amma jirru godina Arsii aanaa Doddotaa ganda Amuddee keessa. Harri nu cinaatti argamu kun haroo Qooqaa jedhama. Namnis horiinis kanuma dhuga. Iddoon itti miiccatanis idduma kana. Hara balfa hundaan guutamee horiin itti fincaa'aa dhugaa akkasumas keessatti miiccachaati dhugaan kun fayyaa namaa irratti miidhaa akkamii fida laata? Waan jiru qorannee hordofnee ogeessas gaafannee isin biraan geenya nu hordofaa. Jijjiiramni yoo dhufu waa lama keessaa tokko hin dhabu. Faayidaa yookiin miidhaa. Hammi isaanii wal caalus lamaanuu qabaachuus danda'a. Haroon Qooqaa kanaaf fakkeenya gaarii ta'a. Haroon kun anniisaa elektiriikaa maddisiisuudhaan biyyattiif bu'aa guddaa buusaa jira. Jallisii fi oomisha qurxummiitiinis namoota baay'eedhaaf madda galii ta'aa jira. Kunniin bu'aawwan isaa baay'ee keessaa isaan muraasa. Gama biraatiin qabeenya bishaanii kana seeraan itti fayyadamuu dhabuurraa kan ka'e miidhaan inni hawaasa naannawaa haroo kanaa jiraatu irraan gahaa jiru laayyoo miti. Hawaasni godina Arsii aanaa Doddotaa ganda Amuddee iddoo haroon kun amma jiru kana jiraataa jiru sababa lagni hawaas hidhamee haroo nam-tolfeen kun uumameen iddoo isaatii buqqa'ee sirni irreechaa inni naannawaa kanatti raawwachaa tures hamma tokko jalaa laafeera. Hussein Galatooti aanaa Doddotaa ganda Amuddeeti. Harri kun malkaa Roobii jedhama. Roobiin as keessa jira. Amma hin jirre malee yookiin san hin jira. Ol yaa'eetuma bubba'ee itti gaddachaa kanaaf malkaa Roobii jedhama. Bakki tuni afdaarii malkaa Roobii jedhama. Itti kadhatan. Ateetee itti kadhatanii fardi bakkarree oolee dubartiin gizeen baatee as ta'etti bakkarree oolee dhufee malkaa tana waadaa jedhaniitiin wal irreeffatanii galan jecha. Fayyoo jiruu jedhama. Gaarri kun amma gaara Saapoo jedhama. Kun immoo gaara Caaccuu jedhama. Kun immoo Baalcii jedhama. Bakka itti taphatanii akka aadaatti ji'a gaafa masqalaa hin baane asitti yoo baaniitiin jedhani bakkee kanatti baanii xubbaa kana jaatti baanii asii ka'ee namni haga achi ga'utti hagas ga'utti itti duudee irreeffataa gaafa masqaramii bultii 16 hin irreeffata. Amma jiraasu Kinaafni irreeffataa akka duraanii sammuura itti wal fakkaatee hin jedhu gabaabbatee irreeffata. Ilaa kana duuba abdaarii Roobii jedhanii asirratti dhufeetu irreeffataa ture Oromoon jechuudha. Oromoon naannoo kana jiru. Bakki kun bakki amma agarru kun ammoo Oromoo Jiillee Oromoo Siibaati kan irra jiraataa ture. Tulluuwwan Baalcii jala kana jala waan baatu yaatee bishaan xixiqqoo san dhugaa ture bishaan qulqulluu dhugaa ture jechuudha. Akkuma waan boombaa keessaa yaa'uu sanii bishaan qulqulluu dhugaa ture jechuudha. Amma bishaan qulqulluu san dhabe Awaash fidee faallaa wannoo sani kunoo waan bulee jedhanii sana irra fidee galagalchee. Gama aadaatiinis agartee bakka itti waaqessan bakka itti agartee irreeffatan maarreen sun dubartiin illee dhuftee ateeteffattu kan jedhan sun illee jalaa dhiibamaa deemee jecha. Haroon Qooqaa qonnaan bultoota ganda Amuddee naannawaa kana jiraatan lafa isaanii irraa beenyaa malee buqqisuu fi aadaa isaanii miidhuu bira darbee bishaan burqaa qulqulluu malkaa Roobii jedhamu dhugaa turan irra jalaa garagalee bishaan balfaa fi keemikaala garaagaraatiin faalamee dhugaa akka jiraatan dirqisiisee fayyaa fi lubbuun isaanii fi beeladoota isaanii miidhamaa jira. Burqaadha. Burqaa lafa ba'u. Hara Roobii jedhamti haroo turte. Osan naxaa masautii fakkaata osan gaariidha. Egaa si'as immoo bara 1951 qooqa wannoo gaddabanii siree Roobii gaddabanii raasanii hawaashin qopanii ifaa jedhanii dhaabaniitiin jennaan itti edamee amma walitti immoo jiilleen kaase asii. San dura bishaan nagaa dhugaa turre eega inni itti edame asitti harree bokoisee ajjeesaa sa'a bokoisee ajjeesaa re'ee bokoisee ajjeesaa amma yoo bonni achi deemeetiin jedhe miidhaa guddaa nurra geesse. Mustafaa Kamalaa Jinabii jedhama. Godina Arsii aanaan Doddotaa gandi qotee bulaa Amuddee jedhama. Kun horiilleen kanuma dhugaa namni illee kanuma dhugaa asumatti miicamallee. Balfa adda addaa kunoo kan magaalatti gatamu ka mataa rifeensa muranillee ta'ee kan immoo deebi'ee xuraa'aa adda addaa ka ofirraa haranii gati gatanillee lolaan fidee asitti gadi hara. Isuma kana kama asii kuufamee jedhe kana namni illee deebi'ee dhugaa jechuudha. Fayyaa keessan irratti dhiibbaan qabu kun? Fayyaa keenya irratti dhiibbaa qaba.
dhukkuba akka ha'aa baasaa garaa kaasaa kanneentu jira biyya keessa amma yeroo ammaa kana isa kanatu jira. Bishaan garmalee xuraawaa beeladoonnii fi namoonni walitti makamanii qixa dhugaa jiran kana daa'imman reefu garaa haadha isaaniitii bahanii dhibee dandamachuu hin dandeenyellee kanuma dhugu. Ayyuu Bashir daa'imman keessattuu baay'ee miidhamtee jirtiyyuu bulee qaba harriin isa dhuddi itti fincaanti horiin isa dhugaa itti miicama bakka baxaamti rakkoo qaba. Zaalika Abdulqaadir bishaan bulee qaba ganna yoo roobu qoshaashaa katamarraa haree itti gadi gata harayni asitti gadi harama udaan asii harama kanuma dhuyna hin dhibamti ijoollee yeroo mara. Yeroo buleen dhufu horiin harreen kana dhuydee ka du'u re'een kana dhugee ka du'u meeqa kam haga sareetu sareeyyuun ajjeesa waan biraa dhiisa. Akka jiraattonni kunniin jedhanitti waggaa 8 dura bishaan qulqulluu iddoo biraatii ujummoodhaan dhufee fi itti fayyadamuu eegalanii turan. Bishaanichi takka tajaajilee booda walanqatee adda cite. Eegasii bishaanuma keemikaalotaa fi balfoota biroo garaa garaatiin faalame kana horii isaanii waliin dhugaa jiraatu. Bara 1990moota keessa immoo birkaan hin gale hara Goonderraa jechuudha. Eega galee jedhe haga xiqqoo isii fayyadamne san booda immoo hin cite. Citee dhaabate naannoo waggaa 8 oliiti malee sanii gadi hin ta'u. Ture badee gara waggaa 8 akkana hin ta'a. Qaata badee birka dasii uummata akka hin qabnu kan oduun. Bishaan ujummoo mootummaan isinii hojjetee ture. Ergasii immoo badee jettan sun maal ta'eet badee ergasii mootummaatti hin iyyanne sirreessuun hin danda'amu ture. Isa kanallee iyyatameera. Yeroo iyyatamee jedhu wanti jedhamu paawuriin isaa asii Goonderraa qaxxalame waan ta'eef bishaan kun hara Goonderraa waan qaxxalame Goondeen immoo paawuriin isaa biyya kana mara tajaajilu irratti dhiibbaa gadi bu'aadha waan jedhameef yaada akkasii kennan jechuudha. Naannawa hara kanaatti sababoota garaa garaatiin beeladoonni du'anii gatamanillee gaafa roobe lolaadhaan haramanii haroodhuma kanatti makamu. Bara 2008 keessa haroon kun gogeeti kun as citee kun achi citee wariin immoo goda kanatti godaaneetiin as badee kana keessa bula jechuudha. Lanni kun gaara kanaan boodatti lafti kun bardaana ta'eeti wariin keessa gala jechuudha. Yeroo kan horiin du'eetiin achitti haruma kanatti gadi gatama. Shamaan horiin achitti du'u kun kan horiin aduudhaan du'u kun marti isaatu kanuma gatama kanuma dhugaa bocelleen dhufeetiin affaneetuma ta'a jechuudha. Yeroo kana kanniin mara kaavar godhee naannoo kanniin hunda isaa cufeetiin jechuudha. Asii haga gama saniititti uddemmaan horiin mangasseenee dhuguun hin jiru. Maalinni boceen? Boceen marga biluu giriin argee ka jedhamu isa onnoodhaan lagarra jiraatu jechuudha akkanumatti. Erga boceen sun badee jedhee booda immoo buleetu dhufa. Harri kun bulee maan uffata faaqa algee fakkaata. Inni kun warii yoo dhugee jedhin du'a re'ee yoo dhuddeen duuti namallee namarratti illee dhiibbaa fida bakka beelladoota hunda isaan miidha jechuudha. Uffatallee yeroo miican uffatallee balleessa. Kanaaf baay'ee rakkisaadha. Bishaan yoo akkana ol qabatan hin ajaaya. Kanuma asiin uf jalaa saaqeetiin dhugaa namni illee horiin gizee waan dhugu dhabeetiin akkanatti taa'utu jira. Uummanni haroo xuraawaa kana dhuguu xinnaa miti. Aanaa biraatillee dhufanii kanneen waraabbatan hedduudha. Uummanni immoo hara kanatti fayyadamu asii ka'eetiin hanga aanaa heexoo isaati hanga teroo dasitaa jechuudha. Asiin zuwaay duuddaa warroota aanota kanneen hundi isaatu hara kanatti fayyadamu. Ganda 9 ol ka ta'utu asii fayyadama. Inni kun ganama halkan keessa sa'aatii 9 achii ka'ee dhufee deemaa buleetiin dhufee yoo asitti dhufee kana jedhu kun buleen jalaa ufufame eegasii booda asii tureetiin bulee kana irraa yeroo eeggateetiin sa'aatii buleen irraa dhaamutti naannoo sa'aatii 7-8 booda gizee illeensi ka'etti eeggatee yoo galutti yeroo asii achitti galutti halkanuma gala jechuudha deeme. Horiin immoo deebisa guyyaa 2-3 dhufa asii ka'ee balaalee deebisee teroo dasitaa deebisee kunniin marti as dhugaa dhufeetiin bishaan kana dhuganii jedhani sababa deebisaan dhufee jedhe horii irraa dhoorgitu irraan dhaabatu dhuguuf dhufe waan ta'eef jechuudha.
Kanaaf horii irrattillee dhiibbaa fidaa jira. Haroo kana kan gararraadhaa uffata itti miicaa, kaan immoo gajjallaadhaa waraabbatee dhugaa. Gaafa kana ilaalan namni kana dhugee dhaabbatee deemuu danda'uun isaatu nama ajaa'ibaa, keessattuu kan daa'immanii. Maqaan keessan eenyu? Maqaan keenya Amaane. Itti miicaatii kanuma deebitanii gaafa dhugdan isin miidhuu maaliif kanatti miiccitu? Numa miidha jira. Rakkanneetu malee numa miidha lakka. Biraa bakka itti miiccatan hin qabdan? Hin qabnu. Hin qabnu gara biraa. Kanuma kan dhunullee kanuma kan itti miiccannullee kanuma. Daa'ima ishii baattan kana maal obaaftu? Daa'ima tanuma kanuma obaafna. Maqaan kiyya Zayituu Amaan. Kanuma dhuginallee kanumaan itti miiccannallee wanni biraa hin qabnu waan ta'eefu. Miicatan malee jiraatanii jiraachuu hin danda'ani. Odoo xuruuf irraa miiccine akkam goonare. Maqaan keessan eenyu? Maqaan keenya Xayyibaa. Bishaan namni dhugutti maaliif miiccitu? Ka biraattu hin jirre ka. Isuma kophaa waan ta'eef isumatti fayyadamna, isumatti miiccataa fayyadamna. Hawaasni haroo kana dhugu fala biraa dhabee humna isaatii olitti taanaan malee haroon kun akka faalamee fi maaliin akka faalame illee quba qaba. Qaccaa faabrikatti jira mojoonii isatti cuunfamee dhufee raawwatee badheessa kuufamee raawwatee irra garagalaa jedhanii inni amma adagaa guddaa kan nurra geesse isa. Horiin isa yoo dhugu hin du'a hin bokoksa. Namni illee immoo isuma dhuga garri biraa hin jiru as akka garri biraa kan dhugan hin jiru isuma dhuga namni illee nama sin bokoksa namni illee kan ajjeese hin jira. Ajaan isaa naman dabarsu asirra achi biyya bidhaatii dhufee daarii isaa irra taa'ee salaatee foon isaa seenee galgala. Haroon qooqaa hawaasni naannawaa kanaa dhugaatiidhaaf itti fayyadamu kun dhugaatii naafuutii jallisiifuu gaarii akka hin taane abbaan taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensaa naannoo Oromiyaa mirkaneesseera. Investimentii guddatu naannoo kanatti qubatee jira. Fakkeenyaaf mojoo yoo fudhanne warshaaleen gogaa gara 12 mojoon qofa keessa kan jiran. Finfinnee soo taate warshaaleen hedduun naannoo faaluu danda'an gara lagarraatti baay'inaan ka turan keessattuu warshaalee yeroo dheeraa turan. Kanarraa ka'eet qaama bishaanii Oromiyaa keessa jiru kamiyyuu caalaaf qaamni faalamee jiru qaama bishaan kanaati. Hara Dambal caalaallee, hara Laangannoo caalaallee, hara gara biraa jiru caalaallee akka lagaatitti illee lagni mojoo, lagni Akaakee laga kamiyyuu caalaa faalama. So obvious qorannoon adda addaa jira. Laga kana ka bishaan kanatti addas galaa jiru jechuudha. Wanni warshaalee keessaa bahu qofaa miti ammoo ka laga faalaa jiru. Soorsiin adda addaa jira. Soorsiin adda addaa kunniin hin dhaabbanne waan ta'eef dhugaatii namaatiif beeladaati ta'uu aduun taane jallisiifuu ta'uun rakkoo keessa jiru jechuudha laggiiwwan kunneen. Laggii kana ka qooqatti galu. Bishaan kana keessa keemikaalli adda addaa, balfii adda addaa, wantoonni naannoo bishaan faalaan adda addaatti galaniiru. Kun dhibee adda addaa uumuu danda'a. Dhibee kaanserii wal qabate ta'uu danda'a, dhibee gogaa namaatii wal qabate ta'uu danda'a, dhibee rispiraatorii qaama hargansuutii wal qabate ta'uu danda'a. Dhibee adda addaatiif nama saaxila, horiis saaxila, nama qofaayyuu miti beeladas saaxila. Jiraattonni gandaa muddee yoo dhukkubsatan jalqaba gara buufata fayyaa muddee dhaqaniiti wal'aanamu. Daa'imman isaanis garasuma geessu. Keessattuu daa'imman sababa bishaan xuraawaa haroo qooqaa kanaan yeroo baay'ee waan jalaa dhukkubsataniif deddeebisanii wal'aansisuun isaan darareera. Maqaa kiyya Madiinaadha. Madiinaa eenyuti? Madiinaa Goobeeti. Maaliif dhuftanas? Daa'ima sana na yala dhukkubsatee dhufe. Maal taate laata? Kam godha? Hin baasaallee haa godhallee. Maaliif isinitti fakkaata? Bishaan qulqullina hin qabne sanumarraa na jala dhukkubsattee durallee asitti dhukkubsatteetuma yaalamtee sii baate ammallee bishaanuma sanitti deebisee jennaan ittuma deebi'e. Ogeeyyiin fayyaa buufata fayyaa muddees namoota dhukkubsatanii gara buufata fayyaa kanaa dhufan keessaa harki 80 sababa haroo xuraawaa kanaatiin akka dhukkubsatanii fi hanga lubbuun isaanii darbuurraa akka ga'anillee mirkaneessan. Sister Xayyibaa Gabii jedhama. Itti gaafatamummaan kiyya kutaa ciibsanii yaaluu daa'immanii buufata fayyaa muddee. Bishaan ho'iin bishaan malqaa bishaan yaa'aa dhugaa uummanni keenya daa'immanii miti namni guddaanis baay'amee kan miidhamaa jiru.
haga lubbuun namoota dabruu gaaran maaliif sadarkaa asitti kan yaalamuu danda'u jira dhaqqabamee yaalamuu dhabee yookaan karaanis akkasii argitan kana baay'ee mijataa miti hanga achi dhaabanii haga lubbuun daa'imman xixiqqoo darbuu jira. Tooppiteen jedhamanii dhiboonni adda baanii jiranii jira isa keessaa tokko isa garaa kaasaa jennu kana garaa kaasaa yoo jennu gosa hedduun dhiigaan makamee jiraachuu danda'a dhiiga adda jiraachuu danda'a inni dhangala'uu qaama namaa keessaa fixee hanga lubbuu namaa dabarsuutti kan deemu jechuudha. Daa'imman akkasuma miti dabree qaama daa'immanii irratti illee rakkoo uumaara yeroo ammaa kan yoo maal wanti akkasiin jiran akka cittooti uummanni kennaa laala maal inni wanti akkasii dabree keessaa miti gubbarratti illee uumamaa jira. Kuni baay'ee waan nama yaachisu jechuudha furmaanni itti kennamuu baate. Kaan immoo dhibee taayifoodii kan jedhamu. Dhibee taayifoodii jechuun wanta faalame bishaan yookaan midhaan faalameen dhufuudha. Kunis deemee gara lubbuu namaa dabarsuutti dhiboota deemaa dhiboota gurguddaa tooppiteen jedhan kanneen lamaaniin isaan baay'ee uummanni miidhamaa jira furmaanni ittiin kennamin ammas ulfaataadha jechuudha. ትዕግስት ጌትዬ ላብራቶሪ ቴክኒሻን 80% ከውሃ ጋር የተያያዘ ነው። ውጤቱ ጃርዲያ ዳይዘንተሪ ብለድ ዲያሪያ ማለት ነው። እንደዛ ነገር ያስከትልባቸዋል። በጣም ታመው ነው የሚመጡት። ራሳቸው ግሉኮስ ላይ ይደረጋሉ። በውሃ ምክንያት ነው። dhimmi kun dhimma lubbuu ta'ee otoo jiruu qaama iyyata keenya dhaga'ee rakkoo keenya nuuf furuu dhabnee jedhu jiraattonni kunniin. Bishaanuma akkana jiru kana kawriinuu dhuguu didu kana qaama gizee san iyyanneetiin laalchifnee homaa furmaata tokko nuun kenne. Warri aanaallee warri godinaallee dhufanii asitti argamanii jiru jechuudha. Ima iyyinaa wanni tokko bakka isinii fooyyessinaa warra olaanu isinii gaafannaa warra isa qaama isa ilaaluu gaafannaa ammallee gaafatanii deebii waan kana wanni nu jedhan hin jiru. Maqaan koo Nuurii Boruu jedhama. Ga'een hojii kootii manaa jara gandaati. Amuddee aanaa Doddotaa godina Arsii. Harreen asiin dhugaa ocuun asiin miicama. Bishaan kun qulqulluu miti. Akka godinaattis iyyinee akka aanatti illee qaama dhimmi ilaaluus gabaasaa turre dadhabnee itti dhiibnu. Dhummilee homaa hin jirru. Jiruun qabnu baga ija keessa hin argitan amma duuba dheesaanii isinitti himanii jedhanii bakka beeka bareechisuu fi waan hin jirre jedhan kaan ija keessanii baga argitanii jiruun qabnu. Nu amma tokkoffaa bishaan qulqulluun akka nu dhufu barbaanna. Bishaan irrasii amma aanaas keessaa ba'e sun akkasitti kan nu lakkifamu barbaanna. Yeroo gabaabaa keessatti yookaan immoo burqaan biraatti dabalamee bishaan asiin bara 1991-92 dhufe sun asii gannuu dabalamee akka hawaasa keenya kana ganda keenya kan hundi ol ga'u barbaanna. Hoogganaan biiroo misooma qabeenya bishaanii fi enerjii Oromiyaa Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaa rakkoo kana furuudhaaf bara dhufutti bajenni qabamee fi akka hojjetamu waadaa galanii ammasitti jiraattonni kunniin obsaan akka eeggatan gaafataniiru. Uummata keenya gaaffii bishaanii qaban iddoo baay'eedha jijjiiru gammoojjii Oromiyaa keessaati. Waa lamarraa kaasu tokkoffaan piroojeektiin kanaan dura reef iddoo baay'isaatti jira. Lammaffaan naannoo sana bishaan jiraateetu uummata qalqachaa hin jiru jechuudha. So naannoo kan Doddotaa kun ragaa qabnuuni naannoo sana bishaan fagoodha. Ollaarra garuu waa tokko wanta abdii qabu jira. Qorannaa barbaada. Hingaamoo hin gahu kan jedhu qorannaa barbaada. Naannoo sanas wanti barbaadamu keessumaa waan akka ujummoo waan akka sarbeengii daataa kan hundumaa qulqulleeffanneet hojjechuu barbaachisaa kana tarii waggaa kana waa gochuu dandeenyu isa dhufutti xiyyeeffannaa keessa galchinee godinaa wajjin hojjennaa jechuudha. Kun adda kan baan keessa jiru baasoo aanota akkasii kun haala akkamitti deemu haala akkamitti xumurachuu dandeenya gaaffii kana deebisna kan jennu sanaatiin deebisuun keenya gaarii ta'a. Kanaaf uummata keenyaan kan jedhamu ammaa inni rakkoonsaa qabatamaan beekamaadha. Isa dhufutti akka hojjennee sirreeffachuu dandeenyu irratti godinaa wajjin taanee karoo keessa galfannee qabanna jennee uummata keenyas kanuma abdiin akka nu eeggatu gaafachuun barbaada jechuudha. Hanqinni bishaan dhugaatii qulqulluu keessattuu baadiyyaa iddoo hedduu jira. Dinagdee biyyattiin amma qabduun rakkoo kana hunda yeroo tokkotti furuun hin danda'amu. Haa ta'u malee hawaasa rakkoon kun garmalee itti hammaatee lubbuu isaa dhabaa jiruuf dursa kennuudhaan wal duraa duubaan furaa deemuun barbaachisaadha. Orshanu fite malo abiyyi hadara turin orshanu fite malo abiyyi hadara turin mojonu fite malo abiyyi hadara turin qoqa nu fite malo abiyyi hadara turin bote nu fite malo abiyyi hadara biyarra dabamne akkana takkan dhagenne kansarin qabamne akkana takkan dhagenne kansarin qabamne akkana takkan dhagenne kansarin qabamne